Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Oromoon maal jedha yoo mammaaku? Maraatan maleen utaalanii, utaalan maleen kufanii jedhanii. Amma famousoonni TikTokii kuni akka isaaniititti yaani bareeda dalaganii haara'a, garuu wanti kun akkamitti ilaalama? Isaan dubartiidha. Waan faranjiin gootu hunda dirqama namni kennallee godhuu qaba jechaadha. Waan faranjiin hojjettu, waan faranjiin taatu hunda ta'uu qabna jechaadha nuti shamarri. Waan duraan biyya keenya hin jirre, waan aadaa keenya keessa hin jirre, bakka waan argan hunda ta'uu qabnaa jechaadha. Subhaanallah, wallaahi baay'ee na ajaa'ibsiise. Mee muyni asuun irra kufte kuni osoo qaama isii waraane, osoo qaama isii keessa seene, miidhaa hagamtu irra dhufa? Oromoo asuun dhukkuba, kottaa gargaaraa, kottaa akkana godhaa. Maal jedha warri soddaa? Taammoo ከመሳቀቅ አስቀድሞ መጠንቀቅ jedhan. እና yaani maali akhlaaqni isaanii kuni? Wallaahi na ajaa'ibsiisa. Bakka waan argan hunda dirqama godhuu qaban jecha. ሴት ልጅ እኮ ነሽ። Osoo achirraa kuftee mar'imaan sibiin xame, tarii yoo Caaltuun ilmoo qabaatte hin beeku, akkana fakkaatutti warra achirra jiru asuun sunis yoo qabaatte hin beeku. Fatiyaan hin heerumne iyyuu jetti yeroo baay'ee yoo himtu. Osoo qabaattaniiyyuu, osoo mar'imaan keessanitti muun isin tan osoo achirraa kuftanii miidhamtanii, dubartiin barii maatsaniin isiitu kunuunsa barbaachisa. Moo akka isin kophee faranjiin oomishte kana uffattanii godhattan? Wallaahi garmanyaa yeroo takka takka yoo laalu, yoo ijoollee famousii maqaan isin jedhanii laalu, ka olomaa arrabsu isaanii, ka olomaa xiqqeessu isaanii, kan diinii ofii xiqqeessu isaanii, kan amantii amantiiyyuu fedhe haa ta'u isaanii, kan sirbu isaanii, bakka waan argan ka hojjetan isaanii. Yaani mallaqni akkanatti dhuftu kuni bakka har'aa addunyaa malee isin boru akiraa keessanitti hin barbaadan jechaadha. Akiraan keessan isin yaachisu jecha. Wallaahi, yaa subhaanallah, anna ajaa'ibsiisa. Bagaa famous hin ta'ini, alhamdulillah. Immoo wallaahi har'aa akkana godhatan. Kaleessa sagalee tokko dhaga'ee, sagalee haadha Faaxee jedhanii waan isin sheekotaan jettu. Hin saalfattuu? Ati nama guddaadha bar. Bar isin ijoollee miti, nama guddaadha. Tarii warra umrii nu caalu faa taatanii. Maaliif jennaanini, Allahu aalam, osoo wal gaafanne yookaan umriin nu gadi yookaan nu oli jechaadha. Kana jechuun isin nama ijoollee miti. Surree uffatanii gaafa asuu ara, ani wallaahi hin saalfadha. Yaani ufumaa ofiyyuu ni saalfadha. Osoo namaayyuu qaanfatuu baadhee, ufumaa kiyyaayyuu ofiyyuu hin saalfadha. Akka isaan godhatan kana godhatuuf. Ara ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan beeytanii? Qaanyiin walakkaa imaanatirraayi jedhan. Namni tokko ka saalfatu imaana qabaatu isarraayi jedhan. Ara Rabbiin onnee isin goggose kan isin haa geessu. Wallaahi isin haa geessu. Famousiin maan dachiin badde. Famousii Oromoo haa taatu, warra soddaa haa taatu, warra fedhe haa taatu. Duriyyeen isaan ga'u hin jiru, baay'izawween kijibanii. Maal nuun jedhanii? Niqaaba uffattee na jalatti dhuftee, a'uuzu billaa jette. Ofii backgrounditti waan hin taane ati Rabbiidha backgroundii isii ka beektu. Rabbii tokkicha malee eenyu beeka waan dhooyfatti hojjetame? Ta akkanaa tana ta maalii taatu hin dhufin na jala. Hin dhufin mana kiyya. Dagmoo koo namni arrabsan, ani kan na ajaa'ibsiisu kan isaan jala taa'ee tifoozoo kennu. Isinuma arrabsanii, isinumatu jala taa'ee immoo tifoozoo ta'aaf. Isinuma tap tap godhaaf. Garuu isaanoo gaafas garagalan isinuma xiqqeessan. Wallaahi. Isinuma giiftii itti kennaa oola. Mee maal hojjetanii? Achumarra taa'anii afaan banaa oolanii, afaan banaa bulanii, wanni keessanii mallaqa argatanii nyaatan jechaadha. Dhiyoo tana YouTubeii bantee takka maal jetti? Ani YouTubeii yoo kiyya akka TikTokii waan yooma san birrii naa kafalu natti fakkaate. Garuu jette, akka TikTokitii miti. Qaate ija keessa laalla, homaa nuun kafal. Yaani laal argite, dadhabanii fiduun barbaadan isaan. Isaan taa'aniituma achirraa nama arrabsaa, achirraa qullaa sirbaa, achirraa waan Rabbiin hin jaalanne, waan fokkataa hojjetaa birri fiduu barbaadan. Yaani bakka isaan birri halaala nyaatu hin barbaadan, birri haraama malee. Safuu haasaa amma dhiyoo tana takka maal jettiin dhiiran durbummaa qabdaa jettiin. Mee kakadhu jettiin haadhuma faateti mee kaka. Maal godhuu heddi rabbii keessanii jedhaati. Yaani maa adri wallaahi haasofni isaan haasa'anii akki isaan godhatanii maa adri wallaahi. Inshaallah mumkin rabbiin seenaa jijjiiree tiktookii tanallee isin harkaa gubee yookaan immoo dhibamtanii siniin siree irratti galtanii wayyoo yaa rabbii kiyya osoo waan akkasii dalaguu baadhee gaafa jettanii dhufa. Maal jette arabni yoo mammaayitu addunyaa dawwaara jette. Duniyaan tuni waan bakka san dhaabbattu seetanii ittiin ofiin boonina. Wallaahi laziim nu beekamtii qabna. Nu namni hedduutu nu beeka. Nu nama hedduu caallaa. Akkas jettanii ittiin hin boonina. Beekan rabbii tokkicha kan nama caalus rabbii tokkicha nuti namni hunduu wal qixa. Garuu osoo rabbii keessan sodaattanii bareeda. Luka gaaratti rarraastanii maadri በጣም ይገርማል። Argee jira immoo wanni kana duran tala Sumaalee tokko na fakkaate kaana waan kana ka jalqabe isiin qal'oo tokko argee jira. Osoo ammootu rabbiin wallaahi al'aziim osoo achirraa kuftee mar'imaan kee si jige osoo sibiilli sun muyni sun ka pilaastikii irra dhaabbatte qalbii qabdi. Maaliif jennaan yoo kuftee illee pilaastikii irraa hin miidhamu. Mee amma muyni sun osoo mar'imaanitti si ol tare maaluma dubbatu hedda. Wallaahi al'aziim maaluma si hafe mee maaluma jetta. Even yaa Oromoo na gargaarayyuu yoo jettu maal ta'es wallaahi በጣም ይገርማል። Yeroo takka takka sammuun qabani warri famous jedhan kun. Yaani kashlabbee hundaa miti keessaanii jirti garuu sanuma hunduu kashlabbee yaa rabbii kiyya yoo jaarsatti heerumtan jaarsa akkamiitti heerumtan akkana gaafii natti ta'a jaarsa akkamiititti heerumtan ilmaan akkamii hortanii ilmaan akkamii guddistan akiid haadha laalii ilmoo fuudhi jedhanii ilmaan isin hortanii allahu aalam garuu rabbii kanamaa ilmoo qajeeltuu namaa kennu maaliif jennaan saalihaanuu tan akkasitti nuu haga ammaa umriin isii meeqa fuula kanatti yeroo meeqa opereeshinii gootee fuula kana ijoolletti deebiste sirbiti jechaadha. Isiinuu ijoolleen isii maashaallah tabaarakallaa aalimmani jedhan tarii hin beeku ilmoo kan namaa kennu rabbi isinillee yookaan rabbiin ilmoo akkasii isinii kennuuf ammala haa ta'uti garuu wallaahi waan isin irra jirtan kuni waan isin dalagan kuni sirrii miti wallaahi al'aziim sirrii miti namni aga fedheeyyuu haa ta'u ilmi namaa kuni addunyaa kanarraa deemuun isaa waan hin oolle kullu nafsin zaa'iqatul mawt jedhan nu hundi du'uun kenna waan hin oolle garuu gaafa saniif waa ol kaachuun bareeda ijoollee niqaaba uffattu ijoollee hijaaba uffattu arrabaan muxuluq gootan ta akka teetii sana na jalan dhufin maaliin ta'in yoo isin a'uuzu billaa siin jettu